Akkam jirtan? Fayyumaan. Taa, taa. Taa, hundumuu taa, taa. Taa, taa, taatiin mari'annaa. Biitii baadii sigareedha hin jiru. Akka guutuu haasaa godha rakkoo qabu. Taa, akka isin kaane jiran ka'e kanaafuu fudhataa. Manni noo anan beekaa hundumtu taa'aati isinii gabaabsee haasaya yaa walii gallee. Wanni guddaan baga wal agarre waggaa 3 moo 4 dura waggaan as dhufe lakkoofsi Oromoon biyya Faransaay jiraachuu iyyuu gaafsan hin dhage. Lakkoofsi Oromoo gaafsan asitti agarree hedduu hedduu lakkoofsaan xiqqoo ture. Ka amma jiru kana tokko kurnaffaa iyyuu hin ga'u ture jechuudha. Jaran akkasumatti wal hortan moo eessaa yaa'e namni kun hundi? Ammallee wal horaa. Ammallee baay'adhaa. Baay'inni qofti gahaa miti. Har'a siyaasaa xiqqooman dubbadha. Waa'ee hawaasaa irraa hin dubbachuu barbaada. Maaliif lakkoofsi keessan akkana bal'atee argachuun hedduu na gammachiisa, yaaddoos natti uuma. Yeroo baay'ee Awurooppaa keessatti hawaasni guddaan kan jiru Jarman, Noorwee, biyya Ingiliziiti. Asitti immoo waggaa lamaan sadan dabre kana keessatti lakkoofsi namaa akkanatti baay'atee dhufuun carraa nu uumuu qaba. Carraan nu uumu biyya sana keessatti illee gadi dhaabbanne lakkoofsa biyya kanaa qabnu kanaan fayyadamnee bifa adda addaatiin uummata keenya bira dhaabachuudhaaf hariiroo mootummaa fi uummata Faransaayitii fi hariiroo uummata keenya walitti cimsuu irratti lakkoofsi keessan baay'achuun bu'aa guddaa qaba. San qofa osoo hin ta'in ijaaramuufis hawaasa kana cimsuufis waan gaarii carraa gaarii uuma jechuudha. Kanaaf baay'achuun keessan na gammachiisa. Haa ta'u immoo akkanatti baay'attanii yoo sirriitti hin ijaaramin, yoo wal hin dhaggeeffatin, yoo of hin danda'in, yoo wal hin danda'in asset yookiin immoo faayidaa nuuf hin qabdan akka uummataatti. Liability kaa'uu ba'aa ta'uu dandeessan jechuudha. Kanaaf dura teessuun teessan addee duniyaan hamma tokko biriif naa godhaa turte yeroo gabaabaa keessatti hawaasa cimaa ijaarrachaa deemaa jirtanii hamilee namaa kenna. Nama jajjabeessaa by the way ganama isii miti kaballeesse dhiifama isii gaafachuu hin qabdu dhiifama yoo gaafanne nuyi numatu gareen security keenya airport irratti simannaan godhamu rakkoo waan qabaachuuf bakka ofii to'an galma keessa ta'uu qaba yaada jedhurraayi nutu jalaa dhokatee dhufee isii osoo hin ta'in nu dhiifama isin gaafata. Gara haasaatti akka deebinu Oromoon Faransaay akkanatti baay'atee jiru kun babbareedaan dargaggeessi kun akka laalutti average umriin keessan 25 hin caalu. Hedduun keessan qurxummii ofirraa dhiittanii Jarman keessaaf Xaaliyaan qaxxaamurtanii dhuftan. Abdii namatti hortan fuula keessan hoggaa laalan. Abdiin sun dhugeeffamee saba keenyaaf uummata keenyaaf bu'aa akka buusu tokkoffaa akka nam tokkeetti jabaachuu gaafata. Carraa argame hundaan lafa taa'uu hin qabdan. Hojjechuu qabdan. Hojii osoo hin tuffanne. Biyyoonni Awurooppaa kun welfeerii namatti kennan yeroo baay'ee gargaarsa. Haga bayyanatanii ji'a muraasaaf gargaarsaan jiraachuun gaarii. Garuu waggaa 5 waggaa 10 gargaarsa irra hirkatanii jiraachuun miilaaf harka of naafessuu ija of jaamsuudha jechuudha. Kanaaf hamma danda'ameen hojii osoo hin tuffanne hojjechuu. Hamma danda'ameen waan fedhellee haa ta'u maaliif suphee hojjechuu hin taane barachuu. Na dhageessanii dargaggoo. Oromoof Oromiyaa fayyaduu barbaaddanii mi? Of danda'uun, hojiidhaan, barnootaan of danda'uun barbaachisaadha. San qofa miti, akka namaarratti, akka nam tokkeetti naamusa horachuu qabdan. Naamusa hin qabdan jechuu kiyya miti. Dargaggeessii waan turtaniif, anis osoo arriin hin nyaatiin sadarkaa keessan waan hin tureef, bara dargaggummaa keessatti wantoonni nama hawwatan kararraa nama maysan baay'ee jira. Biyya ambaa keessa jira. Biyya Faransaay, biyya Paaris, biyya Awurooppaa kana keessatti isin bakka bu'oota saba keenyaatiif uummata keenyaati. Akka bakka bu'oota saba keenyaaf uummata keenyaatitti, ormi dhufee isin argu, kararratti isin argu, hojii irratti isinitti dhufu, mana barnoota irratti isinitti dhufu, Gammada, Kadiir, Abdataa siin hin jedhu. Gurbaa Oromoo, intala Oromoo takka siin hin jedhu. Naamusa gaariin, amala gaarii yoo isin arge, Oromoo ija gaariin laala. Naamusa hamaa keessatti, waan gadhee keessatti, waan hamaa keessatti, waan yaraa, waan balfamaa keessatti yoo ilaale immoo, namni sun qofa osoo hin ta'in uummata keenyallee ija hamtuu sanii ilaala jechuudha. Kanaaf isin dippiloomaatota keenya, isin ambaasaadarota keenya, naamusa ofii guddifachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Faranjii, biyya faranjii jirtan. Keessattuu biyya Faransaay jirtan. Awurooppaa keessa jirtan. Hawaasa itti dhufne kanarraa waa hedduu barachuu qabna. Aadaa faranjii barattanii baddanii wani jedhan suni guututti dhugaa miti. Aadaa ofii cimsachuu, naamusa safuu Oromoo cimsachuun qabatanii itti fufuun gaarii. Waan gaggaarii immoo uummata itti dhufne kanarraa barachuun immoo na barbaachisa. Waan uummanni faranjii kun, uummanni Awurooppaa kun itti gaarii hedduu jira. Wanni gaarii keessaa tokko naamusa. Mirga namatti dabuu dhabuu, of eeguu, mirga namaas eeguu, ofillee eegsisuu, hojiirratti cimanii hojjechuu, kun naamusoota biyya kana agarru keessaa. Ka biraa aadaa wal danda'u, tolerance. Yaada walii danda'u, ilaalcha walii danda'u, hubannaa walii danda'u. Tolerance barbaachisaadha. Obboleeyyan keessanii, hiriyoota keessanii, uummata keessan Oromoo qofa osoo hin ta'in, ummatoota addunyaarraa jiruu fi warra biyya kanaa native ta'an wajjin wal danda'uun, aadaa isaanii kabajuun, irraa barachuun, ofii barsiisuuf yaaluun, tolerance essential. Biyya dimokiraatawaa keessa jirta. Dhabiinsa dimokiraasiitu biyyaa isin baasa. Kanaaf wanti biyya keessaniif, saba keessaniif, uummata keessaniif isin gabaatu gumaachisan keessaa tokko aadaa wal dandeettii. Biyyi teenya lola hamaa keessa isii galche tokko aadaa wal danda'uu dhabamuu isaati. Wanni isin qe'ee keessanii, warra keessanii, biyya keessanii qabattanii galtan yuura qofa miti. Naamusa, aadaa wal danda'uu qabatanii dhufuu. Ka biraa aadaa baradha, aadaa uummata biraa. Aadaa warra Faransaayii baradha. Aadaa sabaaf sablammoota jira. Warri amma Afrikaa kaabaa kun baay'ee kan jiru. Aadaa isaanii baradha. Barachuu qofaan immoo waan tokko immoo bu'aa godha. Geetoo hin humnina. Hiriyaan kee hundi Oromoo taana. Ka wajjin dhuydu, ka wajjin taphattu, ka wajjin barattu hundi Oromoo qofa taanan, ati of miidhaa jirta naannoo kanatti. Oromoo kee, fira kee jabeeffadhu. Orma immoo firoonfadhu. Na dhageessaami? Fira kee jabeeffadhu, aanaa kee, lammii kee jabeeffadhu. Kabaji, guddisi, gargaari. Orma irraa immoo of hin moggeessin. Isolationis ta'uun hin barbaachisu. Nuti wanni agarru, akkuma kalee warra Jarmanii jechaa ture, isin amma Oromoota Oromiyaatii miti, Oromoota Faransaay, Oromoota Awurooppaati. Amalli keessan, aadaan keessan, adeemsi keessan Oromoo Faransaay ta'uu qaba, Oromoo Firaans ta'uu danda'uu qaba jechuudha. French Oromoo ta'uu danda'uu qabdan jechuudha. Kana gochuudhaaf afaan barachuu qabdan. Tokko ammoo hamiin an dhaga'e maali? Ijoollee as jirtuun gurra yoo muraan afaan hin beektu jedhan. Dhuga moo dhugaa miti? Tokko ka fuudhee gurra muree laalu, afaan barachuu qabdan. Wanni afaan barachuu isin dhoorgu tokko, sa'a 24 namuma keessanitti ka wajji galtan haa ta'u, ka social media wajji jirtan wajjin afaanuma Oromootiin waliin lallabaa yoo ooltan, afaan hin barattan. Afaan biyya kanaa yoon baranne immoo biyya kana keessatti ol guddachuu hin dandeessan. Na dhageessu, ijoollee? Afaan baradhaa, aadaa baradhaa, hojii biyya kanaa baradhaa. Kanarratti yoo jabaattanii deemtan akka nam tokkotti, maaliifi hawaasni tokko, hawaasni Oromoo Faransaay namoota dhuunfaa kanarraa ijaarama. Sabni keenyas, uummanni keenyas namoota dhuunfarraa ijaarama. Namoonni dhuunfaa naamusa mataa isaanii yoo qabaatan, gahaa yoo qabaatan, barnootaaf hojii yoo of danda'an, aadaa ormaa sirriitti madeeffatanii, afaan ormaa biyya keessa jiranii baratanii, akka gaariitti yoo kan wal quunnaman taate, saba keenya waan guddaa fayyada. Afaan baradhaa wanni jiru tokkoffaa hojii keessaniif, barnoota keessaniif gaarii. Successful ta'uuf, ittiin milkaa'uuf gaarii. San qofaa miti. Waan biyya keenya keessatti ta'u, lammiilee biyya kanaa, mootummaa biyya kanaa, dhaabbilee biyya kanaa afaan Oromoon dhahitee wajjin hin ta'u. Afaanuma isaaniin itti himuudhaaf, nu gargaaruudhaaf, ifis gargaaruudhaaf hojiin guddaan ifirratti hojjechuu. Hawaasni tokko akkuma reefu isiniin jee namoota matayyaa dhuunfaarraa ijaaramu. Namoonni dhuunfaa Faransaay keessa jiran kun barnootaan cimaa yoo ka deeman taate, hojiidhaan cimaa yoo ka deeman taate, naamusaan cimaa yoo ka deeman taate, hawaasni Oromoo Faransaay jiru baay'ee baay'ee cimaa deema. Jarmanitti transformation guddaan argee abduu irra ba'uu danda'a. 2014 oosaa qabadheen dhufe biyya Jarman. Yeroo san wanni ture gama naamusaatiin, gama barnootaatiin, gama hojiitiin baay'ee gadi bu'aa ture. Dargaggeessi keenya baay'ee harka 10 ta'u ture kan hojii qabu. Kan barnoota qabu sanii gadi. Kan afaan danda'u harka 2 ta'u. Har'a garuu kaleessa hoggaan dhaqeeru irra jireessi isaa caccabsees ta'u itti cabsees ta'u afaan Jarmanii haasa. Irra jireessi isaa hojii qabatee hojjetaa jira. Ba'aa biyya Jarmanii ta'ee hin jiru jechuudha. Kana arguudhaan mootummaan biyya sanii immoo hedduu isaaniitiif waraqaa hayyama kennaafii jira jechuudha. Kanaaf isinis wanni ani siyaasaan bakka gahuu ka dandeessu hawaasni yoo ijaarame. Kanarraa inni guddaan hojii hawaasa ijaaruu keessaa tokko inni guddaan kana. Isin qofaa miti. Erga sochii kana eegalle irraa kaasee gareelee akkanaa, community akkanaa kana 67 qabna addunyaarraa. 67. Akka Afrikaattu hawaasni akka hawaasa Oromoo diyaasporaa ijaarame tokko hin jiru, kana beekaa. Ufitti uffatinaa. Sabni keenya baay'ee ijaarameera biyya alaa kana keessatti. Keessattuu waggoota kurnan dabre kana keessatti baay'ee ijaaramee jira. Yoo akkasitti ijaaramtanidha kan cimaa deemu. Akka dhuunfattis jabaattanii, akka hawaasaatti yoo hogganoota hoggaa of keessaa filattan kabaja. Dhaggeeffadha. Wahii buuf dura keessan. Wahumaa fi bara. Dhaggeeffatuun, tumsuun, bira dhaabachuun, jajjabeessuun, maaliifi hawaasa hoogganuu jechuun harree bilaash ta'u. Harree bilaash beeytanii? Harree gandara deemtu kan baan fedhe fe'atu. Ka galata hin qabne fe'atee fe'aa waggaa irraa buuse booda sardoo jala hin kenne jechuudha. Hogganoonni keessan kun mindaan qaban, waan fayyadan waan qaban. Hojii isaanii, maatii isaanii dhiisanii yeroo hojjetan kanatti hamilee isaanii cimsuun, bira dhaabachuun, hojii tokko tokko irraa buutanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yoo isaan hamilee argatan hojii hojjetan hin milkeessan. Yoo isaan kan milkeessan taate isinillee wajjin milkaa'aa deemtan. Kanaaf hawaasa ijaaruun, hawaasa cimsuu irratti akka matatti ol of ijaaraa, of jabeessa, capacity keessan guddisa, akka hawaasaatti immoo hawaasa keessan cimsa. Hawaasa hoggaa jennu waldaa hawaasaa qofa miti. Afooshaa ijaarradhaa akka qe'ee irraa dhuftaniitiin, akka walitti dhuftaniitiin, uqubii ijaarradhaa. Masgiida mataa keessanii, church mataa keessanii qabadhaa. Nama shan illee yoo taate afaan keessanii yoo dubbattan Rabbi irra dhagaa beekaa. Afaan keessanii irra dhagaa biraatiin. Kanaaf nami keenya bifa adda addaatiin garee gareen waggaa akka gaariitti ijaarame. Yoo ijaaramu immoo dagalee walii ta'uudhaaf malee walirratti ijaaramuuf akka hin taane walii tumsuun, gaafa ta'u wal dhufte wal bira dhaabbachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Dhaamsi cimaan ani isinitti himuu barbaade, akka hawaasa reefu lafaa dhufuutitti, akka hawaasa irra jireessi isaa dargaggeessa reefu biyya kana dhufeetitti, milkaa'inni baay'inni keessan kun, mirqaanni fuula keessan irraa mul'atu kun, energyn isin irraa dhufu kun baay'ee na bohaarsa, baay'ee na cimsa. Haaraa taatanii biyya kana keessa sirriitti ijaaramtanii madhaguu dhabuun keessan immoo. Na yaaddeessaa. Waggaa dhufu immoo, waggaan dhufu kana jalan jabaattanii, osoo gurri keessan hin muramne afaan Faransaay haasoftanii akka na eedan abdiin qaba. Jabaadhaa. Ta siyaasaa silaa ta Jarmanitti haasofne, osoo nuti Jarmaniin kaane Faransaay waan geessuuf hedduu isii haasa'uun nama rakkisa. Wanni marsaa kana amma deemaafii jirru xiqqoo marraa isinii tuqa. Marsaa kana anis, Baqqalaa Garbaas, jaalli kiyya mana hidhaatii fi hoggansi kiyya kan gara biyya alaa deemne tokkoffaa isin galateeffachuuf. Yeroo tokko maal nuun jedhani? Yeroo isin asii mormii godhaa turtan sun, warri hamilee keenya cabsuu barbaadu kan Faransaay dhaabatee lallabu sun mee dhufee isin haa baasu jennaani, nu baasullee baatu achi taa'ee lallabuu san nu dhageenye, dhaga'uun keenya qaamallee ta'uu baatu qalbii ta'anaan asii baane jennee itti dhaadataa turre jechuudha. Kanaaf galatoomaa isin jechuu barbaada. Ka lammataa, haala rakkisaa, walxaxaa, suukanneessaa uummanni keenya biyyi keenya keessa jiru ka torbanoota darbe kana keessa walii ibsaa turre sanirratti marii goonee kallattii gara fuulduraa wal qabsiisuudhaaf. Akkuma argitan, akka paartiittis akka hooggansaattis kaleessas biyya kana karaan itti mootummaan ammaan gora jiru kun ittiin deemaa jiru biyya kana balaatti buusa, wal waraansa hamaatti geessa, diigumsa hamaatti geessa. Karaan kun gooddaa karaa kana koottaa qoolli isaan jedhanitti itti waywaannetti hidhamne. Waan biraatiin hidhamne beekame. Waan biraatiin miti. Rabbii jaa biyya tana lolatti hin geessina. Ummata kana waliin ficcisiisina. Jijjiirama dhiiga qeerroof qarreen dhufe kana gufachiiftanii dhumaatii daran akka nutti hin finne jennee waywaannee sanii fidamne. Waggaa baanuu nu ejjennoo keenya hin jijjiirre. Wal waraananii wal bitanii gaafa wanni nu jenne dhugaa ta'uu argan nu gallakkisan. Erga baannes mari'annee ejjennoon nuti fudhanne biyya kanaaf, ummata kanaaf, saba keenyaafis haa taatu sabaaf sablammoota waliin jirruuf falli jiru, karaan jiru lola dhaabanii nagayatti deebi'uu barbaachisaa jenna. Haasaa kanatti ka'ee gaafiin adda addaa ka'aa jira. Tokko lama irratti yaada isin ibsuun barbaada. Nagaan haa bu'u waggaa jennu, nuti humnoonni qawwee qabatanii qabsootti seenan dhugaa hin qaban jechuu keenya miti. San qofa osoo hin ta'in lolli haa hundi hamaadhaa jenneeti miti. Haalonni lolaaf nama dirqisiisan jira. Just war wanni jennu. Keessattuu yeroo dhiibbaaf roorroon akka malee hammaatte, karaa lolaatiin malee karaan bilaan jirretti lolli haalli itti seenamu ni jira. Dhimmoonni tokko tokko, keessattuu dhimmoonni birmadummaadhaan wal qabatan, dhimmoonni ayidiyooloojiidhaan wal qabatan yeroon itti furamne jiraachuu danda'an. Lolli biyya keenya keessa godhamu garuu lola waliiti. Lola obboleeyyan jidduutti godhamudha. Oromiyaa keessatti illee kan godhamu lola Oromoota jidduutti godhamaa jirudha. Kana liqimsitanii fudhachuu danda'uu qabdan. Tokko bitaa goree, tokko mirga goree kan wal fixaa jiru ijoolluma isin wajjin barattan, ijoolluma isin wajjin guddattan. Akka Itoophiyaatti soo fudhattan, warri wal fixaa jirus kan wal ficcisiisaa jirus lammii biyya takkaa qofa osoo hin ta'in ummata hireen isaa walirratti hirkatteedha jechuudha. Wal waraansa waloo, civil war keessatti injifannoon argamuu hin danda'u. Keessattuu zabana kana keessatti yeroo humnoonni lola irratti gaaza naquudhaan beekaman heddummatanii dhufan kana keessatti wal waraansi waloo wal mo'achuu hin danda'amu. Akka ilaalcha kiyyaatti lolli yeroo ammaa goda Itoophiyaa adda addaatti godhamaa jiru lola silaa godhamuu hin malle. It was avoidable war. Lola laaftutti mariidhaan, aangoo qabeenya walii qooduudhaan wal dhiibuurra wal qabachuudhaan silaa furamuu danda'u. Gara lolaatti deeman. Kanaaf lola kana dhaabuun barbaachisaadha jennee deeman. Lola kana dhaabuu baannaan Oromoofis sabaaf sablammoota biyya saniitiifis hammaataa deema. Akkuma kaleessa jechaa ture, haalli Oromoon har'a keessa jiru baroota cunqursaa amma duraallee akka ammaa kanatti dhumaa hin jiru, buqqa'ee hin beeku. Hidhamee hin beeku, miidhamaa hin beeku. Lolli kun itti fufnaan garuu rakkoon kun, safariin uummata keenya irra ga'u kun dacha dachaan dabalaa deema jechuudha. Kanaaf wanni lolli akka dhaabatu barbaannuuf madaa kaleessaatirraa madaan biraa dabalamaa akka hin deemne, dhumaatii kaleessaatirraa dacha dachaan dabalaa akka hin deemne hanqisuudhaaf jechuudha. Kabira wanni waywaachaa jirruuf lolli kun itti fufnaan yeroo ammaatitti mootummaa wajjin gara gartuu shanii jahattu wal lolaa jira. Lolli kun itti fufnaan mootummaa keessallee gartuu adda addaatu biqilaa mootummaa keessa wal waraanuu eegala. Kan mootummaa waraanullee dacha dachaan babal'ataa babal'ataa deema. San qofa miti. Humnoonni biyya alaa yeroo ammaa biyya san keessa seenanii gartuulee wal lolan gargaaraa jiran kan durii caalaa baay'ee baay'ee. Lolli kun itti fufnaan garuu dacha dachaan guddataa deema. Kanaaf lola kana dhaabsisuun wal waraansa hamaa funyoon isaa hin beekamne ofirraa hanqisuuf nu gargaara jennee amanna. Waan biraa, lolli haa dhaabatu hoggaa jennu, akka paartiittis akka hooggansattis, lolli kun kaayyoo qabsaa'onni Oromoo kumaatamaan itti dhuman, hawwii uummanni Oromoo bilisummaaf qabu, misoomaaf qabu, rakkoo keessaa bahuuf qabu hin gufachiisa. Daaraa godha jennee waan sodaannuuf. Uummanni keenya maaliif qabsaa? Sirna gabrummaa keessaa bahee, hiyyummaa sirni gabrummaa keessaa bahee san keessaa cabsee of danda'ee jiraachuudha. Mootummaa isa dhiitu osoo hin ta'in mootummaa ofii fudhateen buluudha. Eenyummaan isaa dhiitamuu osoo hin taane eenyummaan isaa akka kabajamtuuf. Kanaaf qabsaa'e, kanaaf miti ijoollee. Obboleeyyan keenya kanaaf wareegamanii miti. Lolli kun itti fufnaan garuu uf hin sobinaa Oromoo. Warri as jirtanis, warri bakka biraallee ilaaltan. Lolli kun itti fufnaan, nagaan deebi'uu baannan, humnoonni adda addaa, lolli baay'een naannoo san godhamu gogaama qeerransaatiin godhama ni beektan. Lolli kun itti fufnaan hawwiin sabni keenya qabu nagaan jiraachuudhaaf, misoomee jiraachuudhaaf, aadaa fi afaan isaa guddifachuudhaaf, mootummaa isaa ta'u filachuudhaaf carraan inni qabu guyyaarraa gara guyyaatti dukkanaa'aa deema. San qofaa mi beeku. Wanni qabsoofnee fi qabsoo biyya ijaaruuf isa nation building struggle. Lolli kun itti fufnaan tokkummaan Oromoo laaffataa deema. Tana gurra kaa'adhaa. Tokkummaan Oromoo laaffataa, gartuuleen wal waraanan baay'ataa. Akeenyii fi xurreen kaleessa abboonni keenya irra deeman irraanfatama. Xiiqiif haaloon hoggansa jidduu jiru babal'achaa. Jallina gowwummaa hoggansa keenyaatii fi summii humnoonni alaa facaasanii tokkummaan keenya daran laaffachaa, tokkummaan Oromootii fi Oromiyaa, sirni federaalawaa fi dimokiraatawaa walqixxummaa uummanni keenya hawwaa ture sun laaffataa deema jennee waan sodaannuufi kan kanarratti wayi waannuuf. Kanaaf uummanni keenya kan Faransaayis, kan biyya alaa jirtanis, kan biyya biraa jirtanis, hamma danda'ametti rakkoo uummanni keenya keessa jiru, uummanni keenya Wallaggatti, Gujiitti, Shawaa godina sadii afur keessatti, godinoota garaagaraa keessatti rakkoon uummanni keenya keessa jiru kun daran babal'ataa akka hin deemne ittisuudhaaf qaamonni wal waraanan mootummaarraa eegalee lola dhaabanii saba keenya, ummata keenya, ollaa keenya, hayyootaaf abboota keenya baraaranii dukkana ummata keenyatti as deemu kana akka nurraa dhaaban waamicha nu dhiyeessinuuf akka deeggartan isin gaafachuuf dhufne jechuudha. Amma na eegan jee booda tanin duraa sanitti ni deebi'a. Hamma dandeenyetti biyya nagaatti deebisuudha. Hamma dandeenye duuti uummata keenyarraa akka dhaabattu, hamma dandeenyetti wal waraansi saboota keessatti dhoo'ee ummata wal ficcisiisu deemu kun akka dhaabatuuf beekumsa qabnuun, beekamtii qabnuun, sagalee qabnuun lallabuu, waywaachuu, fala ilaaluu itti fufu. Isin immoo uummanni keenya biyya alaa jirtan akka sabaatti wal danda'a, tokkummaa keessan cimsaa. Aarree jettanii jallaan tokko ganda keessa tokko keessaa ka'ee ganda biraatti arraba yoo dheeresse, abaaramaan tokko amantii takka keessaa ka'ee amantii biraa irratti xurii yoo kafaalu taate, nama tokko jallaa Rabbi abaare tokko haadhaaf abbaan abaaran jecha ganda biraa irratti duuluun, amantii biraa irratti duuluun gonkumaa barbaachisaa miti jechuudha. Kana dura dhaabachuu diduu qabda. San qofaa miti. Qabsoo sabummaati kan gaggeessaa turre. Akka sabaatti roorroo hama, miidhaan hamaan sirnoota dabran nurra ga'ee jira, ammallee ga'aa jira. Garuu dhiigii qabnu, aarii qabnu, madaa qabnu san akka itti ibsannu of eeggannoo guddaa gaafata. Biyyi sun dhoowweetti sitti hima. Keessattuu wal waraansi saboota hamaan deemaa jira, dhufaa jira. Kanaaf hoggaa wal geessanis, hoggaa kophaa jirtanis, waan saba biraa xureessa, waan saba biraa dallansiisa, waan hariiroo Oromoo fi saboota ollaa jidduu jiru hammeessarraa akka of qusatattan isin kadhachuu barbaada. Nu ka qabsoofne gabrummaa jalaa ba'uudhaaf, roorroo jalaa ba'uudhaaf, sirna dimokiraasii uumuudhaaf, haqa keenya eegsifachuudhaaf, eenyummaa keenya guddifachuudhaaf, afaan keenya guddifachuudhaaf malee saba biraatiin wal fixuufii miti. Wal waraansa saboota jidduutti godhamuun sabni injifatee bahu abadan hin jiru. Hundi waliin kasaara jechuudha. Kanaaf akka daasporaatti bilisummaa guddaa qabdanii social media adda addaa irra fayyadamtanitti saba keenya jidduutti tokkummaan, wal hubannoon, walii tumsuun akka jabaatu, saboota waliin jiraannu wajjinis gadoon kaleessaa qotamtee kakaatee uummata akka wal ficcisiistu osoo hin ta'in, gadoon kaleessaa, madaan kaleessaa akka fayyituuf, akka wal dhaanamtuuf akka irratti hojjettaniin isin gaafadha. Warra Faransaay hedduun isin jaaladha. Biyyi Faransaay tun biyya jaalalaati jedhanii, jaalala teessan isin haa cimsuu, jaalala teessan isin haa cimsuu, galatoomaa isin jaa. Hamilee. Hamileen nu simadha. Hamilee. Nullee baay'ee isa jaalannaami. Eh? Isa jaalannaami. Galatooma. Kanatti aansee sagantaa qabnaa, sagantaa tokko booda har'a guyyaa wal gadhiisanii miti. Akkasiimi gaafiif deebiitu jira. Waan isin gaafattanii hundaafuu isinii deebisanii, garuu tasgabbooynee yaada keessan ammarraa jalqabaatiniin yaada keessan gaggabaabsaa. Gaggabaabsitanii gaafii gaafattaniif ittuf qopheessaa. Gaafii gaafattan daqiiqaa 2 isiniin kennamu. Gaafii ammoo gaafii waliin fakkaanne gaafattanii amma sagantaa galii sassaabuutti seenna. Haga inni xiqqasho hafuura fudhatu, hasaarra ture, haga inni xiqqasho hafuura fudhatu sagantaa galii sassaabuutti seenna. Arjooma keessanitti nu fuftan nu jalqabdan. Sagantaa OMN gargaaruu.